Kun Raadiyoo Sagalee Ameerikaati. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa wiixataa qabee amma jimaataatti galgala keessaa sa'aatii lamaaf walakkaa hanga sa'a 3tti meetirbaandii 22, 25 fi 31 irratti Waashintan DC irraa akka dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoo irraa raadiyoo intarneetii feesbuukiidhaan sagantaa keenya raawwatee jedhu aangawoonni. Kan mootummaan ABO Shanee jechuun haleellaa kanaaf balaaleffate Waraana Bilisummaa Oromootti ajajaa godina Oromiyaa Lixaa kan ta'anii fi Jaal Marroo jedhamuun beekaman Kumsaa Dirribaa immoo deebii kennan qabu. Kana irratti gara boodaatti deebina. Kamisa waan ta'eef qophiin biraa qabnu kan waa'ee fayyaati. Weerara dhukkubaa yeroo ammaa jiru Covid 19 irratti fuulleeffata. Kanneen fi ka biroo irratti hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Oduu dursaa Tujube. Akkam oduun ammaaf qabnu. Oromiyaa naannoo Beenishaangul keessa kanneen jiran dhalattoonni Amaaraa rakkoo nageenya naannoo sanatti uumameen irraa buqqa'anii godina Walloo Kibbaa seenuu isaanii waajjirri ittisa balaaf wabii nyaataa beeksisee jira. Itti gaafatamaan waajjirichaa obbo Masaay Maaruu Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti naannoo Oromiyaa Wallaggaaf Beenishaangul keessaa sababaa nageenyaaf jecha qe'eerraa kan godaanan dhalattoonni Amaaraa 827 qabeenyaaf mana isaanii dhiisanii guyyoottan sadan darban Walloo Kibbaa seenan jedhan. Kana dura naannoo sanarraa ergamee ka ture deggersi nyaataaf ka nyaataa hin ta'in buqqaatota kanaaf ergamuu ibsaniiru. Haa ta'u malee akka baay'ina isaaniitti deggersichi ga'aa miti jedhan. Hanqina sana guutuudhaaf jiraattonni magaalaa Dassee keessumaa dargaggoonni deggersa isaan godhaniif galateeffataniiru. Qindeessaan Komaand Poostii Naannoo Beenishaangul Gumuz Leetanaa Jeneraal Asraat Daneeroo yaaddoo nageenyaas ta'e qe'eerraa buqqa'uun jiraachuu amananii kanneen qe'eerraa godaanan deebisuuf hojjetamaa jira jedhan. Yaballi gara Awurooppaatti imaluuf yaalaa turte handaara galaana Liibiyaatti waan garagalteef dubartoonni lamaaf ijoolleen sadii bishaaniin nyaatamuu isaanii aangawaan tokkummaa mootummootaa tokko beeksisaniiru. Aangawaatuun kun akka jedhanitti yaballi qurxummii ittiin qabaniif waardiyyaan handaara galaana Liibiyaa koolugaltoota 77 yabalattii irra turan baraaruudhaan gara qarqara galaanaatti fidan jedhan. Balaan yabalarra ga'ee lubbuu galaafate kan Kibxata darbe daandii koolugaltoonni irra deeman kan galaana Meeditiraaniyaan isa boodanaati jedhan. Baatii darbe andaara galaana Liibiyaatti koolugaltoonni 55 ol du'uun gabaafameera. Afriikaaf giddugaleessa bahaa keessa waraansaaf hiyyummaa jalaa koolugaltoonni dheessaniif Liibiyaan karaa darbaa taatee jirti. Biyyattiin boba'aan badhaate kun bara 2011 hoogganaan ishee yeroo dheeraa Mohaammed Gaadaafii erga aangoorraa darbamanii as jeeqamaan raafamaa jirti. Ka dhaggeeffataa jirtan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Waggaa darbe gara jabina poolisiif loogii sanyii tooftaan geggeeffame ilaalchisuun hiriiraawwan mormii kan kakaase ajjeechaa Joorji Filooyidiin kan himatame Angawaan poolisii Deerik Shaawuvin irratti manni murtii kutaa Minisootaa yakka ilaalcha geggeessu Kamisa har'aa itti fufee jira. Gareen murtii seeraa Roobii darbe kaameeraa poolisiin huccuutti kaayyate irraa viidiyoo daqiiqaa 20 ennaa poolisiin konkolaataa Filooyiditti deemuuf ennaan ambulaansii keessa kaa'amu daawwatee jira. Filooyid nama qaamni isaa guddaa ture waa waan fudhate fakkaataa jedhe angawaan poolisii himatame Shaawuvin. Shaawuvin Filooyid hafuura baafachuu hin danda'u utuu jedhuu daqiiqaa 9f sekondii 29f morma Filooyid irra jilba isaan dhaabate. Poolisii adii kan ta'e Shaawuvin Filooyid du'ee guyyaa tokko booda kutaa poolisii magaalaatiin hojii irraa ari'ame. Gurmuun murtii seeraa Filooyid utuu hin ajjeefamin yeroo hanga tokko dura nama suuqii keessaa Filooyiditti tamboo gurgure dabalatee namoota ragaa ba'an hedduu irraa dhuga ba'umsa dhaggeeffatee jira. Poolisiin ajjeechaan himatame kun balleessaa hin qabu jedhee jira. Abukaatoon isaas sirna leenjii fudhate hordofee Filooyid kan du'eef dhibee onneef dawaa sammuu adoochu waan fudhateefi jechuun falme. Bulchiinsi magaalaa Miniyaapolis maatiiwwan Filooyidiif balaaf dararaa dhaqqabeef gumaa doolaara miliyoona 27 kennuuf waliigaleera. Leellistoonni Dimookiraasii Hoong Koong torba bara 2019 ennaa hiriirri farra mootummaa geggeeffame walga'ii seeraan alaa qindeessuuf irratti hirmaattan jedhamuudhaan badiin itti muramee jira. Qabsaa'onni kunis hundeessaa gaazexaa deggersa Dimookiraasii kan Apple Day jedhamuu Jiimii Laayiif maanguddoo umurii waggaa 82 abukaatoo ka ta'an Maartiin Lii keessatti argamu. Kamisa kanneen itti murtaa'e keessaa abukaatoo ka ta'an Albert Ho. Abukaatoo akka ta'an Maargareet Niigiif, qabsaa'aa mirga hojjettoota Lii Cheek Yaaniif, miseensa mana maree duraanii Siid Hoof Liyung Kiyook Hange. Himatamtoonni kanneen biroon lama balleessaa isaanii amananiiru. Kanneen himataman torban hanga hidhaa waggaa 5tti isaan eeggata. Namoonni torba to'annaa jala oolan kun Hagayya 18 bara 2019 hiriira uummata miliyoona 1 hirmaachise kan Hong Kong keessaa irratti hirmaattan jedhamuudhaan himataman. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Godina Wallaggaa Lixaa Aanaa Baaboo Gambeel keessatti haleellaa hidhattoonni dheengadda raawwataniin namoonni nagaa ajjeefamuun himameera. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenya godina Wallaggaa Lixaa namni 28 ajjeefamee 14 immoo madaa'aniiru. Ajjeechaa kanas ABO Shaneetu raawwate jechuun himatu. Komishinni Poolisii Naannoo Oromiyaa ibsa kaleessa baaseen aanaa Baaboo Gambeel keessatti ABO Shaneen namoota 28 ajjeesee jedheera. Kana ilaalchisee Naakoor Malkaa gabaasa nu erge qaba. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Baabboo Gambeel ganda Boonee jedhamu keessatti akka lakkoobsa Itoophiyaatti Bitootessa 21 bara 2013 dheengadda gaafa Kibxataa galgala keessaa naannoo sa'aatii 2tti hidhattootni namoota meeshaa waraanaa hin hidhatin ajjeesanii jedhu namni ijaan arguu isaanii dubbatanii fi sababaa yaaddoo nageenyaa qabuuf maqaan koo akka hin caqafamne jedhanii gaafatan. Haleellaan raawwatame eenyummaa irratti kan xiyyeeffatedha jedhu jiraataan gandichaa kun. Aanaa Baabboo Gambeel ganda Boonii keessatti ajjeechaa jumlaa saba irratti xiyyeeffate kan Amaara irratti taasifame. Qaamotni hidhatan Shanee jedhaman namoota 50 ol bakka garaa garaatti ajjeesanii jiru. Daa'imman, dubartootaaf dhiirotnis keessatti argamu. Ammallee lubbuu keenyaaf sodaataa jirra, jedhan. Namni biraan Obbo Adinaw Iyyaasuu jedhaman ammoo namoota ajjeefaman keessaa reeffa nama afurii awwaaluu isaanii ibsanii jiru. Yeroo ammaa ganda Lachiisaa Maaramii jedhamutti namoota awwaalaa jirra. Namoota afur awwaallee jirra. Saddeettu hafa. Bakka kanatti namootni hidhattootaan ajjeefaman hedduudha. Anuu reeffa 40 lakkaa'een jira, jedhan. Dhimma haleellaa jedhame irratti deebii kan kennan itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaaf nageenyaa godina Wallagga Lixaa Obbo Abiyyuu Miratuu akkuma odeeffannoo argataniin gara bakka haleellaan kun raawwatame jedhameetti imaluu dubbatanii jiru. Haleellaa kana ABO Shaneetu raawwate, namootni 28 haleellaa kanaan ajjeefamanii jiru, 14 ammoo madaa'aniiru jedhan Obbo Abiyyuun. Qabeenyis akkasuma gubateera jedhan. Ajjeechaan kun kan raawwate kaleessa halkanii gana aanaa Baabboo Gambeel ganda Boonii jedhamtu keessatti. Ammaaf achuman jira, bakka san gaheen jira. Walumaa galatti namni 28 du'ee jira. Dhiira 16 fi 12tu du'e. Namni 14 immoo madoodha. Isaan namoonni 14 kun yaalii argataniiru. Namoota du'an kanas immoo hawaasuma wajjin awwaalleerra. Amma hawaasa bal'aa wajjin mariirra jirra. Amma ajjeechaa kana eenyu kan raawwate? ABO Shaneedha. Ajjeecha kana godhanii akkuma qaamni nageenya keenya duuka bu'uudhaan irra gahee haleellaa godheera. Qabatamaatti kan uummatattis agarsiisaa jira. Namoota sadii irratti tarkaanfiin fudhatame. Hawaasichis dhiigni keessan bahee, gumaan keessan bahee, gumaan keenya baheera jedhee baay'ee itti gammadaa jira. Argaa jira waan ta'eef argee fuula isaanitti agarsiisaa jirra. Amma maaliin mirkaneeffattani amma qaamota hidhatan kana ta'uu isaanii? Maal qaamaan ajjeefamanii tarkaanfii irratti fudhatamee qabnee barsiin jechaa jira. Ajjeechaa kana dursanii ittisuun sababaa hin danda'amneef addeessanii jiru itti gaafatamtichi. Qaamni nageenyaa naannuma san jira. Egaa kan mana tokkoo tokkoo irratti qaamni nageenyaa dhaabbachuu hin danda'u. Dhugaa dubbachuuf taanaan Boonii kan jedhamu achuma milishaanis poolisiin jiru. Caasaan nageenyaa gahaatu jira. Garuu safarichi immoo baay'ee faca'aadha. Bakka keessaa isa kana walitti qabdeessi bakka tokkotti kan jarri kun ajjeefamanii. Egaa kan jarri kun farreen nageenyaa yaa bakkuma mana manatti dhaqanii irra deemanii haala suukkanneessa ta'een ajjeechaa kun gaggeeffame waan ta'eef qaamni nageenyaa mana mana isaa bakka hundatti faca'e kana waloo'uudhaaf baay'ee rakkisaadha. Kanneen ijaan argine jedhan ajjeechaan kun eenyummaa irratti qiyyaafatee raawwatame jedhanii isa himannaa dhiyeessaniif deebii qabu Obbo Abiyyuun. Kana. Kanaan akkas jechaa jiran daldaltoota siyaasati. Ani ija kootiin argaa jiru amma lakkoofsa sitti kana keessa Oromoon jira. Dhugaa dubbachuuf taanaan Amaarris jira. Tigreen illee jira. Safaraa warra dhufanidha. Warra darabaa eeganidha. Amma baay'een isaa namni beekun warra darabaa horii eegan bahaa keessa jira miti mandara ta'in bahaa keessa isaan kana walitti qabdeeta nuti bakka sanitti immoo caasan nageenya tokko tokko baraa eeggatu warra horii eegu kan duuka deemuu hin danda'u. Sabarratti xiyyeeffatee kan jedhu baay'ee baay'ee dogongora. Waluma fedheeyyuu haa ta'u ani herreega kun kanaan waliin buusoo odoo hin ta'in saba kamiyyuu haa ta'u du'uu hin qabu, ajjeefamuu hin qabu. Kana immoo kan gochaa jiru farreen nageenyati aba'oo shanidha. Amma egaa naannoo sanatti wal dhabdee gama mootummaa fi qaama hidhate kana gidduutti uumamaa tureen lubbuun lammiilee nagaa kunoo haala kanaan darbaa jiraachuu natti himaa jirtu. Godina Wallaggaa Lixaa aanaa Gullisoottis kanaan dura akkasuma lubbuun namaa darbuu himamaa jira. Mootummaan nageenya lammiilee achi jiranii tiksuu maaliif hin dandeenye? Amma ilaa jechuun keetirraa wanti sirrattuu qabu tokko aanaa Gullisoodhaaf aanaa Baabboo Gambeel duwwaatti miti namoonni nagahaa irratti bakka aanaalee keenya kamittuu iddoo kamittuu iyyuu dabree dabree namni nagaa du'aa jira farreen nageenya kanaa. Akkanatti namni lama namni sadii walitti qabamee hin ajjeefamin malee caasaan mootummaatis caasaan gandaatis hooggansi adda addaa sadarkaa adda addaan jiranis namootuma kanaan farreen nageenya kanaan du'aa jira. Hawaasa bal'aa keessas du'aa jira. Amma maaliif wanti ifaa ifatti beekamu sana jiraatu hanga farreen nageenya kana ergamtoota juunta kana barbadeessin hin barbadeessinetti rizirraajiin isaanii kun bakka asittis achittis tarkaanfii haala sukkanneessaadhaan fudhachaa jiru hawaasa keenya irratti. Kun hin beekama waan ta'eef iddoo lamaan kana irratti duwwaa tarkaanfii fudhatame kan jedhamu kun dogongora kun sirratuu qabaa jechuu barbaadatanan. Garuu jiraattotni aanaa Baabboo Gambeel ganda Boonii jettanii amma naa kaastan kanaa kanaan duras yaaddoo nageenyaa qabaachuu isaanii fi mootummaan qaama nageenyaa akka isaaniif ramadu gaafataa turuu isaanii dubbatu. Kun hangam dhugaadha? Mootummaan erga rakkoon nageenyaa naannoo sana jiraachuu mirkaneeffatee dursee qaama nageenyaa ramadee maaf namoota kana baraaruu hin dandeenye? Jalqaba siin jedhee jedhama. Aanaan Baabboo Gambeel aanaaleen hin qabnu keessa nagaa qabeettidha. Yaaddoo nageenya tokkoyyuu hin qabdu turte dhugaan sitti hima. Garuu nuyi iddoo sabaaf sablammiin jiru hundi caasa nageenya ramannee jirra. Booniin immoo iddoo sabaaf sablammiin jirudha. Kanaafuu ramadamee jira. Odoo yaaddoo nageenya jira jennee odoo hin ta'in jarreen kun gocha ishii farreen hojii ishee waan beeknuuf eegumsi akka godhamu naannoo sanatti caasa nageenya ramadamuu isaa jalqabuma yaaddoo nageenya jiraate odoo hin ta'in gochuu hin danda'u jennee waan itti yaadameef durumaanuu caasa nageenya naannoo san ture jechuudha. Amma uummanni yaaddoo nageenya qabna jedhamee naannoo kana irratti wanti tokko yaadamee hin jiru. Maaliif hawaasni bal'aan bakinoo haasofsiisaa jirra, mariisisaa jirra, miidiyaa sirriitti hordofuu dandeessa. Yaaddoo nageenya odoo hin ta'in naannoon kun dhugaa dubbachuuf taanaan baay'ee baay'ee nageenyi isaa kabajamaa kan turedha. Rakkoon tokkoyyuu hin turre jechuudha. Dhimmuma kanarratti kaleessa ibsa kan kennan Komishinarri Jeneraalaa Komishinii Poolisii Oromiyaa Araarsaa Mardaasaa Abaa'oo Shaneen aanaa Baabboo Gambeel keessatti namoota 28 ajjeesee 12 ammoo madeessee jedhan ibsa aangaan poolisii kun sabaa himaalee biyya keessaaf kennaniin namoota leellaa hidhattoota kanneeniin miidhaan irra gahaa jiru keessaa dhibbantaan 80 uummata Oromoodha jechuun dubbatan. Qaamoleen tokko tokko ajandaa sabaa taasisuuf odeeffannoo fudhatama hin qabne baasaa jiru jechuun illee itti dabalan. Komishinichi yeroo garaagaraatti hidhattoota tarkaanfiin irratti fudhadhe jedhe keessaa 1947 ajjeefamaniiru, 489 booji'amanii jiru, 107 harka kennaniiru, 10 ammoo madaa'aniiru jedhan Komishinarri Jeneraalaa. Dabalataanis ibsa Komishiniin Mirgoota Namummaa Itoophiyaa kaleessa toora Feesbuukii isaa irratti baaseen haleellaa Wallagga Lixaatti taasifame hordofee tasgabbiin naannawaa sanaa hin fooyyofne gara kutaalee naannichaa biroof daangaatti babal'ataa adeemuu fi sarbama mirga namummaa walqabataa ta'e biraa akka fidu jiraachuusaa agarsiisaa jedheera. Mootummaan federaalaa tarkaanfiiwwan yeroo fudhatuun ala jiraattotni naannoo kam keessayyuu akka nagaan jiraatan haala mirkaneessu uumuu fi karoora bal'aaf qaamolee keessatti hirmaannaa qaban hammate wixinuu qabaa jedheera. Komishinichi ibsa Feesbuukii isaatiin. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Kan mootummaan Abaa'oo Shanee jechuun haleellaa kanaaf balaaleffate waraana bilisummaa Oromootti ajajaa godina Oromiyaa lixaa akka ta'anii fi Jaalmarroo jedhamuun beekaman. Kumsaa Dirribaa bilbilaan dubbisne waa'ee ajjeechaa kanaa fi himannaalee kabiroo irratti dhihaataa turan gaafannee jirra. Waa'ee ajjeechaa dheengadda Baaboo Gambeelitti raawwatame kan ilaaleen namoon gaaffii dhiyeesseef deebii kennuun jalqabu. Galatoomi namoo, yoo ati ofuma kee akka gaazexeessaa tokkootti dhimma kana qulqulleeffachuuf gaafatte siif deebii kenna ta'e irraa ka hafe, qaamni Waraana Bilisummaa Oromoo officially maqaa dha'ee himate haga ammaatti hin jiru. Ka mootummaa ati jettu kun himate, ABO Shanee kan inni jedhu, ka inni beeku yoo jiraate mootummaama jettu kanarraan gaafattee argattee ABO Shanee kanarraa deebii argatuu ni dandeessa. Situ kana qulqulleeffachuuf na gaafata yoo ta'e, akka Waraana Bilisummaa Oromootti kanaan duras ka dubbachaa ture, har'as borus irra deebi'ee kan hin dubbadhu, Waraanni Bilisummaa Oromoo kan inni qabsoo saba Oromoo qabatee sochiirra jiru har'a miti, kaleessa miti, waggoota 50tti yerootti dhiyaatuuf jiruufidha qabsoo kanarra jira. Haala kana hundumaa keessatti dookimentariilee hedduu garuu booddeen isaanii soba ta'an Waraana Bilisummaa Oromoo irratti maqaa xureessiin dhiyaataa ture. Waraanni Bilisummaa Oromoo ajjeecha akkasii keessaa takkaas harka qabaatee hin beeku, harkas hin qabaatu. Itoophiyaa keessatti uummanni Amaaraa dachee Oromiyaa irra jiru maatii Oromooti ta'ee jira. Addatti wanti mallattoo adda Amaara isa jechisiisu irratti mul'atu Waraanni Bilisummaa Oromoo keessaa foo'ee qobaatti ajjeesisiisuu danda'us hin jiru. Duuti ka adeemaa jiru Oromiyaa keessa qofaa miti, guutummaa biyyittii Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti. Duuti kuni ammoo akkaataa inni itti ta'uutti jiru isinis warri gaazexeessitootaa yeroo hundumaa ni dhageessu, uummatarraas jedheen ni yaada. Sadarkaa mootummaatti warra jedhee qabsoo bilisummaa sabaa hafee amma aangoorra jiruun yeroo irraa yerootti waan dubbatamu ni dhageessu. Nama aangoo barcuma siyaasaa hagana gahu qabu, uummata miiliyoona 100f sanaa oli bulchu jetturraatii hin barbaachisne jechoota dhagahamani ka akka Shimallis fa'aatii, ka akka Dammaqaa fa'aa, ka akka Fiqaaduu fa'aarraa Abiy Ahmad mataasaa dabalatee waan isaan jedhan ni dhageessu jechuu. Kun hundumti walitti dabalamee walitti dha'amee ajjeechaalee har'a Oromiyaa fi bakkoota birootti adeemaman hundaa fi gaafatamummaa warra qaban. Ammas irra deebi'een sitti himaa, akka gaazexeessaa tokkootti yoo na gaafatta ta'e, Waraanni Bilisummaa Oromoo uummata nagayaa hidhatee hin jirre, isa hin lolle wanti inni ajjeesuu fi bu'aan siyaasaa bu'aan kamiyyuus inni irraa argatu hin jiru. Kanaaf ajjeechaan akkasii nun ilaallatu namoo. Jiraattonni hidhannoo hin qabne yookaan siiviliin du'uun beekamaadha. Yoos eenyu ajjeese? Naannoo sana waan sochootaniif waan quba qabdan, qabatamaa waan harkaa qabdan maaltu jira? Bakka kana qofaa miti, guutuu Oromiyaa keessatti bakka sochii Waraanni Bilisummaa Oromoo hin jirre hin jiru, marsaa shanan Finfinneellee dabalatee jechuudha. Haala amma adeemaa jiru kanaani qaamni walabaa eenyuufuu loogii hin goone seenee hanga hin qulqulleeffannetti namni qawwee hidhatee biyya kana keessa jiru lakkoofsa hin qabu. Qumaarri yookaan taphni siyaasaa warri aangoo barcuma siyaasa uummataa hate kun odeessuu fi taphatu, dhalli namaa bahee galuu itti ulfaate jennaan akka dhuunfaas haa ta'u akka garee waliif ta'uuf wal dhaga'uutti wal hidhachiisee of ittisuuf jecha meeshaa harkaa qaba. Haala meeshaa akkasii harkaa qabu qofaa immoo miti, biyyittiitiin alayyuu waraanni ollaa biyyittii daangaa biyyittii kana birmadummaa isii cabsee biyya kana keessatti taateewwan baay'ee suukkanneessoo ta'an baay'ee hojjechaa akka jiru quba qabdan. Egaa haala akkasii kana keessatti ani qaama akkasiitu kana raawwate jechuu yookaan immoo namni biraa qaama kanatu kana raawwate jechuun furmaatas ta'uu hin danda'u. Dhugaan lafa jiru uummanni nagaan, uummanni qulqulluun hidhata siyaasaa kamuu hin qabne, uummanni miskiina ta'e qonnaan bulaa dhumataa jiraachuun akkuma ati jette sirri. Qaamni meeqaan meeqa daangaa biyyittii keessa cabsee kiiloomeetira hedduu keessaa fi garaacha biyya sanaa keessa jiru keessatti eenyuyyuu eenyuun himachuu sadarkaa irra hin danda'amne irra gaheetu jira. Biyyittiin birmadummaa isheetu sarmameera. Uummanni biyyittii. Gandaa fi lagaa fi amantaa fi kutaa fi sabummaa wal qoodee akka hadurree fantuutaatti wal dugsuutti jira. Namni waliin nam'ee wal ajjeesuutti jira. Yeroo hedduu irra deddeebi'ee dubbadhe, biyyittiin fragile state taateetti gara diigumsaatti deemuutti jirti. Nuti yoo waa diiguudha barbaanne ta'e, qabsoon Oromoo waggoota 40 haga 50 har'a geesse kana gahuu hin barbaachisu. Bu'aa siyaasaa hokkolaa ta'e barbaacha deemna yoo ta'e, ajjeesuun baay'ee, diiguun baay'ee salphaa. Ijaaruu, nama walitti fiduu, waliin jiraachisuutu ulfaataa. Sanatu yeroo dheeraa qabsoo keenya irraa fudhate. Har'a haala Waraanni Bilisummaa Oromoo yeroo hamtuu hedduu keessa darbee, saba isaa keessatti mul'atee, waliin qabsoo gaggeessaa, kaayyoo kaleessa manaa bahee fi galmaan gahuu fi gara qarqaraatti adeemaa jiru irratti, soba yeroo dheeraa Waraanni Bilisummaa Oromoo badeera jedhamu, sobicha iddoo ukkaamame sanaa baasee, haqa sana ol kaasee ibsee mul'isee jira waan ta'eef, soba kanarratti immoo haguuggii biraa dabaluuf waraanni kun akka waraana dhiiga namaa dhangalaasuutti dhiyeessuuf. Inni biraan uummata kana, Waraana Bilisummaa Oromoo isa keessa jiru balleessuu hin dandeenye. Kanaaf qurxummii balleessuu ka danda'amu yoo galaanicha gogsan malee jedhame sana, karoora sana hojiitti hiikuu fi Waraanni Bilisummaa Oromoo badii akkasii godheera jedhanii dahoo sanaan uummata naannoo Oromiyaa keessa jiranii hidhachiifannaa jedhan. Dhugaa, karaa hedduurra uummata kana hidhachiifatanii jiran. Achii booddee immoo sababa itti dhufanii uummati kun tuqameedhanii ibidda xiqqoo tokko kaasuu barbaadantu jira. Ibiddi sun gaafa ka'e immoo sabni hidhatee jiru kana, Oromoo harka qullaa ta'e, walirraa hidhannoo hiikee fi halagaan illee irraa hiike qullaa jiru kanarratti duula banuuftu deemamuutti jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo isa kana quba qaba. Oromoon ammoo haala akkasii dammaqiinsaan eeggatuu qaba. Tuttuqqaan akkasiin gara lola sabaaf sablammeetti nu geessuuf deemuuttidha jira namoo. Rakkoo kana furuudhaa fi qaamni walabni iddoo sana deemee, bakkawwan ajjeechaan itti raawwatame kana deemee qorachuu qabaadha kan isin jettan. Qaama walaba kan isin jettan eenyuuni? Ofii keessanii naannoo kana sochiin waraana waan jiruuf, kunutuu ta'eeti maal gochuu dandeessu? Kanaan duras dubbadheen jira. Qaama walabaa jechuun egaa beektaa, biyyoota Afrikaa kana keessatti bakkoota hedduutti lolli sabaaf sabaa, akkasumas lolli amantii, lolli riphee lolaa fi mootummoota abbootii irree gidduutti ta'u hedduutu jira. Kanarraa wal qabatee ajjechaa fi buqqa'iinsa uummataatu gaggeeffama. Qaamoleen waan akkasii qoratanii addunyaa irratti beekaman hedduutu jira. Gama amantaatiin ta'uu danda'a, gama jaarsummaan yookaan qaama mootummaatiin ta'uu danda'a. Warri akkasii beekamanii muuxannoo qaban hedduutu jiru. Waraanni Bilisummaa Oromoo kan inni falmataa jiru mirga biyyummaarrayyuu darbee mirga namummaan xiqqeeffamne sana falmatuutti jirra. Kuni dhaabbatee, dhukaasni dhaabbatee, qaamni walabaa addunyaan beektu biyyoota adda addaatti rakkoo akkasii qoratanii dhugaa jirtu baasuu irratti muuxannoo qabanii yoo hayyama argatanii dhufan, Waraanni Bilisummaa Oromoo, kanaan duras dubbadhee jira, yoomiyyuu hayyamamaadha. Guutummaan guutuutti waan kana karaarraa goree, qormaanni suni uummata rakkoon kun irra gahe biratti mul'atanii, biratti argamanii yoo qoratanii, waan tokko shakkii tokkoo fi dura dhaabbannoo tokko illee hin qabnu. Jaal Marroo yookaan Kumsaa Dirribaa, hoogganaa Waraana Bilisummaa Oromoo Oromiyaa Lixaa, ibsa kana naa kennuu keessaniif guddaan sin galatoomsadha. Ayyee, VOA sagantaa Afaan Oromoo irraatii nama fi carraa kana naa kennuu keefi guddaa galatoomi. Kan dhaggeeffataa jirtan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Qophii fayyaa. Hayyuun waa'ee dhukkubootaa qoratan yookaan epidemiologist ka ta'an Dr. Jamaal Hassan Nabaraaskaa irraa dhukkuba COVID-19 kan ilaaleen dubbiseera. Hojiin isaanii maal akka ta'e ibsuun eegalu, kutaa tokkoffaan kunoo. Epidemiologistoonni kun gartee waa'ee dhukkubaas qorannaa keessaa dhukkuba akka ammaa COVID-19 fi dhukkuba daddabraadhaa fi chronic disease hundarratti qoranna jechuudha. Epidemiologiin tuni is a backbone of medicine jedhaniini. Warri amma gartee dhukkuba. daddabraa fi chronic infectious disease kanarratti epidemiologistoonni warri dura qoratee awareness kan hospitaala keessatti addunyaa keessatti jechuudha. Kana jechuudha epidemiologistoota kana. Chronic disease jechuun afaan Oromoo maal jechuudha? Chronic disease jechuun afaan Oromootti dhukkuba tokko gartee haa si qabeessi irra turu jechuudha. Gartee dhukkubama fakkeenyaaf akka warreen akka HIV dha, warreen akka gartee dhukkuba sukkaraa kana dhukkuba si wajjin jiraatu jechuudha. Isuma wal'aanaa wajjin jiraatu jiru jechuudha. Chronic disease warri jedhan kun. Vaayirasii koronaa bifa jijjiirratee rakkina fidaa jiraa jedhama. Bifa jijjiirrachuu jechuun maal jechuu vaayirasichaaf? Vaayirasiin yeroo hunda gartee bifa ni jijjiirrata. Lakka nama keessa turuun, lakka population keessa gartee akka amma COVID-19 kun amata takkaa fi wanni jiru jira jechuudha. December 2019 keessa eegalan jechuudha. Vaayirasiin tokko gaafa akkanatti namoota keessa ture, akkana namoota keessa faca'u, bifa jijjiirrata gartee. Mutation jechuun kun gartee akkas ifumaaf copy godha gartee, wal dhalaa bifa jijjiirrachaa faa deema. Waan haaraan vaayirasiidhaaf very common gartee. Egaa akkas yeroo ta'u, vaayirasii isa duraadhaaf dawaan hojjetee isa bifa jijjiirrateef hin hojjetu jechuu. Malaalee warri bifa jijjiirrate kun ammaan tana gosti sadii moo kanattu jira. UK variant jedhanii, South Africa variant jedhanii, Brazilian variant jedhanii. Maka UK kanaatu hammaachaa dhufuudhatti jira. Inni kuni inumaafu amma UK keessatti 98% amma isa bifa jijjiirrata kana hammaachaa dhufe jechuudha. Amma namni qabamaa jiru 98%iin hamma bifa jijjiirrate kana immoo infectious jedhaniin gartee irra daddabra isaa duraanii sanadha jechuudha. Vaaksiiniin amma jiru kun numa dalaga kanaaf jechuudha. Amma wanni researchiin kun researchii adda addaa jira. Amma kan University of California irraa bahee last publish godhan dubbise tokko maal jedhedha. Vaaksiiniin kun innuma dalaga kaanii gartee hin dalagu jechuudha. Hin dalaga. Kanarratti waan tokko waan uummanni keenya hubachuu qabu jira beektaa. Amma Minnesota keessatti article tokko dubbisee, nama 89 kan fully vaccinated ta'e yeroo lachuu fudhatanii xumuran kan qabamee jira jechuudha. Kanaafuu vaaksiinii fudhattee dhiiftee, wanti the best method, wanni isa kana prevent 100% godhu ammaan kana COVID-19 kana osoo vaaksiinaa fi kanaa fi kanan tahin, amma an akka mataa kiyyaatti akka saayintistoonni hedduun jedhanitti maaskii kee yeroo hunda uffachuudha malee, amma akka laallee jirrutti namnummaan silaa vaccinated taheehu it is very low gartee, wanni xiqqaadha malee reinfected warra tahuudhatti jiru jira jechuu barbaadeeti. Waa'ee vaayirasii koronaa kana ilaallu, biyya warra dureeyyii yookiin qaroomeetti hammaata. Maal isinitti fakkaata sababii isaa? Wanni kun researchii tokko tokko ammaan kana waggaa hedduu main pointiin researchii guddaan hojjetan dhadhaquu baatu, bakka takka takka waniin argaa jiru beekta. Amma akkuma guddaattu wanni kun yoo ilaallee garuu nama umriin isaa guddatee, nama mallee multiple dhukkuba adda addaa duraan of jalaa qabu dafeetti hammaatee ajjeechaallee ajjeesa jechuudha. Number one bikkitti nama hedduu fixaa jiru Ameerikaa keessa. Ameerikaa keessa maal garra gaafa agarru, biyya hedduu qaroomtee namni isaaniillee dawaa adda addaa fudhachaadhaa almost gartee harki guddaan jiruu dheeraa jiraatan jechuudha. Warri kun akkamitti jiraatan? Warra namni tokkichi isaa dhukkuba afur shan keessaa qabu duraan osoo COVID-19 hin dhufin jechuudha. Comorbidity jedhanii ammaan kana dhukkuba adda addaatiin wajjin wal qabatee kun gaafa irratti dhufe dafee ajjeesa jechuudha. Marii kana torbee xumurraa. Dr. Jamaal Hasan, galatoomaa jenna. Dhaggeeffatoota keenya, kan har'aaf qabnu kanumaa. Gama keenyaan nagaatti bulaa. Amma sagantaa afaan Amaaraatu itti fufa.